بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. Kabajamtoota hordoftoota amantii Islaamaa, darsiin keenya insha Allahu ta'aalaa kutaan lammaffaan kitaaba keenya Aqiidatul Muslimiin jedhu irraa akkuma itti fufetti jira. Insha Allahu ta'aalaa darsii dabre keessatti, kutaa tokkoffaa keessatti, gaafii tokkoffaa barnoota amantii Islaamaarraa hangi barachuun isaadhaa nama hundarratti dirqama tahu maali isa jedhu dubbannee turre. Sana keessatti Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa ilma namaa irratti barnoota amantii Islaamaa dirqama godhe. Rasuullilleen alayhi salaatu wassalaam hadiisa isaanii keessatti barnoota amantii Islaamaa barachuun namoota Muslima ta'an hundarratti waajiba jechuu dubbannee turre. Insha Allahu ta'ala gaafiin keenya darsiin keenya lammaffaan maal jedha? Mal hikmatu min khalqil jinni wal insi. Mal hikma min khalqil jinni wal insi. Wamti Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa ilma namaatii fi jinnii uumeef maali isa jedhu. Mal hikmatu min khalqil jinni wal insi. Rabbiin maaliif ilma namaa fi jinnii maaliif uume? Rabbiin keenya ilma namaas uumee jira, jinniillee uumee jira. Ilmi namaas jinniinis akkanumatti bilaashitti yookaan faayidaa tokkoof maletti hin uumamne. Rabbiin maaliif namaa fi jinnii khallaqe isa jedhu gaafiin. Deebiin maal jedha? Aljawaab: liya'murahumullahu bi'ibaadatihi. Rabbiin ilma namaa fi jinnii wanti uumeef ibaadaa isaatti isaan ajajuudhaaf. Ilma namaa uumee, jinniis uumee, amarana Allahu tabaaraka wa ta'aalaa bi'ibaadatihi. Ibaadaa isaatti nu ajaje. Rabbiin keenya ilma namaa uumee ilma namaa kana ajajee jira. Maalitti? Bi'adaa'il waajibaati wajtinaabil muharramaati. Waan Rabbiin dirqama godhe geggeessinee waan Rabbiin haraama godhe irraa fagaachuutti Rabbiin keenya nu ajaje. Ilma namaas kanatti ajaje, jinniillee kanatti ajajee jira. Kanaaf Rabbiin kan ilma namaas uumeef, wanti ilma namaas uumee jinniis uumeefi ibaadaatti nu ajajuudhaafi. Kana jechuun ilmi namaa ibaadaatti ajajamee jira. Jinniinilleen ibaadaatti ajajamanii jiru jechuudha. Rabbiin keenya Qur'aana keessatti akkana jedha. Qaala ta'aalaa: wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Qaala ta'aalaa, Rabbiin qulqullaa'e akkana jedha. Wamaa khalaqtul jinna wal insa. Ani jinnii fi ilma namaa waan biraatiif hin uumne jedha. Illaa liya'buduun, ibaadaatti isaan ajajuuf malee. Aayata kana keessatti Rabbiin illaa liya'buduun jechi Rabbiin jedhe kuni hiikaan isaa na haa gabbaranuufan malee jenneen hiiknu, innamaa ibaadaatti isaan ajajuuf malee jenna. Fakkeenyaaf, Rabbiin ilma namaa fi jinniis wanti uumeef akka isa gabbaranuuf yoo jenne, ilma namaa keessa kan Rabbiin hin gabbarre ni jira. Jinnii keessallee kan Rabbiin hin gabbarre ni jira. Osoo Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa ilma namaa fi jinnii hunda akka isaan isa gabbaranuuf fedhe ta'ee, silaa namni hundinuu isa gabbara. Silaa jinniinis Rabbuma gabbarti. Rabbiin keenya tabaaraka wa ta'aalaa ilma namaas ibaadaatti ajaje. Jinniis ibaadaatti ajaje. Garuu nama hundaaf Rabbiin akka isa gabbaranu hin feene jechuudha. Rabbiin keenya namoota ilma namaa hunda ibaadaatti ajajee jira. Garuu ilma namaa hundaaf akka inni Rabbitti amanee Rabbii isaa gabbaru hin feene. Osoo Rabbiin ilmi namaa hundi akka qajeelu fedhe, osoo Rabbiin ilmi namaa hundi akka isa gabbaranu fedhe, Silaa ilmi namaa hundinuu qajeelee Rabbiin gabbara. Rabbiin keenya nama hundaaf qajeeluman feene, nama hundaaf akka isaan isa gabbaranu hin feene jechuudha. Kanaaf aayata kana wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun isa jedhu kana yeroo hiiknu, ilma namaatii fi jinniillee ani waan biraatiif hin uumne illaa liya'buduun, ibaadaa kootti isaan ajajuuf male jennee fassarraa jechuudha. Rabbiin keenya ibaadaatti ilma namaa hunda ajajee jira, garuu ilma namaa hundaaf akka isaan isa gabbaran hin feene jechuudha. Kanaaf aayata kana keessatti Rabbiin akkana nuun jedhaa jechuudha. Akkasuma ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa isaanii kabajamaa keessatti akkana jedhan: Haqqullaahi ala al-ibaadi an ya'buduuhu wa laa yushrikuu bihi shay'aa. Rawaahu shaykhaan. Hadiisa Imaamu Bukhaarii fi Imaamu Muslim odeessan keessatti Rasuulli maal jedhan? Haqqullaahi ala al-ibaad, haqni Rabbiin ilma namaarraa qabu jedhan, an ya'buduuhu, isa gabbaruudha, isa abbaduudha jedhan. Walaa yushrikuu bihi shay'aa, isa malee waan tokko waan biraa gabbaruu dhabuudha jedhan. Akkuma beekamu Rabbiin, haqni Rabbiin ilma namaarraa qabu ilmi namaa Rabbiin tokkichoomsu, Rabbii tokkicha gabbaruu, Rabbii tokkicha abbaduu, Rabbiin malee waan biraa gabbaruu dhabuudha. Namni Rabbiin malee waan biraa gabbare, namni Rabbiin malee waan biraa abbade, haqa Rabbii hin eegne, haqa Rabbii balleesse jechuudha. Haqni Rabbiin ilma namaarraa qabu kana: ilmi namaa Rabbii ofii tokkichoomsuudha. Rabbii ofii qulqulleessuudha. Rabbiin malee waan biraa gabbaruu dhabuudha. Rabbii ofii gabbaruudha, isa tokkichoomsuudha, waan isaaf hin malle hundarraa isa qulqulleessuudha. Sifa uumamtootaarraa isa qulqulleessuudha. Ilma namaa fakkaachuurraa isa qulqulleessu, jinnii fakkaatuurraa, waan uumetti haajomuurraa isa qulqulleessu. Rabbiin tokkichoomsanii isa qofa gabbaranii isa malee waan biraa gabbaruu dhabuun, haadhaa haqqullaahi alaa ibaadihi, haqa Rabbiin ilma namaarraa qabu jechuun kana. Kanaaf nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam haqqullaahi ala al-ibaadi an ya'buduuhu wa laa yushrikuu bihi shay'aa. Haqni Rabbiin ilma namaarraa qabu an ya'buduuhu, isa gabbaruudha. Walaa yushrikuu bihi shay'aa, isa malee waan biraa gabbaruu dhabu. Li'anna shirka, shirkii jechuun akkuma ganaa dubbannu, ibaadatu ghayrillaah. Namni tokko Rabbiin malee yoo waan biraa gabbare shirkii shaarrake jedhama. Rabbiin malee yoo waan biraa gabbare shirkii hojjete jedhama. Rabbitti qindeesse jedhama. Shirkii jechuun akkuma ganaa dubbannu yookaan Rabbiin malee waan biraa gabbaruu yookaan Rabbii wajjiin waan biraa gabbaruutu shirkii jedhama. Kanaaf hadiisni ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa kana keessatti haqa Rabbiin ilma namaarraa qabu nuuf himan. Rawaahu shaykhaan yeroo jennu hadiisa kana Imaamu Bukhaarii fi Imaamu Muslimtu odeessan jechuudha. Ashaykhaan hadiisa keessatti rawaahu shaykhaan yeroo jedhame kan itti fedhame Bukhaarii fi Muslim jechuudha. Shaykhaan jechuun sheekotii lamaan jechuudha hiikan sadan. Maaliif Bukhaarii fi Muslimiin shaykhaan maaliif jedhaman? Sheeka lamaan maaliif jedhaman? Ulamaa'ota warra hadiisaa biratti sheekhaan yeroo jedhame kan itti fedhamu Bukhaarii fi Muslimii jedhan. Maaliif? Li'anna asahha al-kitaabi ba'da kitaabillaahi sahiihu al-Bukhaariyyi thumma sahiihu Muslim. Irra sahiiha kitaabaa jechuun kitaaba Rabbiitiin booda, Qur'aana Rabbiitiin booda sahiiha Bukhaariiti, itti aanee immoo sahiiha Muslimi waan ta'eef jecha. Kanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala ilma namaatii fi jinnii wanti khallaqeef ibaadaatti isaan ajajuudhaafi. Kanaaf Rabbiin ibaadaatti nu ajajee jira waan ta'eef, waajiba geggeessinee haraamarraa fagaachuutti nu ajajee jira waan ta'eef, yajibu alaynaa adaa'u maa awjaba Allahu alaynaa. Waan Rabbiin nurratti dirqama godhe geggeessinee Waan Rabbiin nurratti haraama godherraa fagaachuun nurratti dirqama. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.